bulchiinsa magaalaa Shaggar keessatti tarkaanfii ijaarsa seeraan alaarratti fudhatamaa jiru kutaa magaalaa Galaan Guddaatti cimee itti fufee jira. Jiraattonni kutaa magaalichaa tarkaanfiin olaantummaa seeraa fudhatamaa jiru cimee itti fufuu qabaataa lafti qulqullaa'es sirnaan buluu qabas jedhan. Saba kamiyyuu osoo hin jenne ijaarsi seeraan alaa barbaachisaa akka hin taane ijaarsi seeraan alaa tarkaanfii fudhatamu tarkaanfii sirrii fi tarkaanfii barbaachisaa ta'uusaa itti namana jechuudha. Armaan dura ijaarsi seeraan alaa jedhamee akkaataa amma adeemame kanaan adeemamaan turre. Ijaarsi seeraan alaa hin jedhama qorqoorroon irraa ka'aa bariitti deebi'a jechuudha. Sun immoo kaayyoo mootummaan qabatee deemu adeemsa mootummaan qabatee deemu gufachiisa jechuudha. Kanaaf ijaarsi seeraan alaa eega ka'ee booda lafti kun baankii lafaa keessa galee karaa seera qabeessatiin mootummaan irratti hojjechuu akka qabuudha kanan ibsu jechuudha. Alseerummaatu babal'ate. Alseerummaa kanammoo mootummaan takka lama jedhee tarkaanfii itti fudhachuun isaa haala waan nama gammachiisudha. Lafti kun akka yaada kootitti kazinaa mootummaa keessa galee mootummaan tarkaanfii isaa waan irratti fudhachuu danda'u kan beeku isaa. Anaafis eenyumarra hoo jalqabee kunuunfamuu fi qabeenya mootummaa harka galee sana booda immoo akkaataa barbaachisummaa isaatiif kan gadi buutaa sa'utu irra jiraata kan jiru. Namni tokko kaartaa baafate kaartaa kanarratti yoo seera mootummaatiin kaartaa sanatti gibira ittiin kaffallee seeraan ala akka jedhamu nan beeka. Kun kaan isa kaartaa hin qabne miti. Kan malaalchise immoo fuuldurumattuu iyyuu immoo waa'een caraqaa kana ilaalchisu an akka inni baduun barbaadan mataa kootiin. Mootummaan akkuma kaayyoo seera qabeessaan qabatee irratti bubbaa kana ammas itti fufee laficha kanarratti nama seeraan ala irratti waan tokko dogongora hojjechuu jedhu nuti bukkee dhaabannaa balaaleffata. Kutaa magaalichaatti bulchaa itti aanaan Anaadaaletti aadde Feeruuzaa Mummee lafa ijaarsa seeraan alaarraa qulqulleessine tajaajila hawaasummaatiif ni olchinaa jedhan. Aanaan keenya haaraadha. Tokkoffaa mana barumsaa hawaasummaatiif akka ooludha jechuu kan teenyee murteessine jechuu istaadiyaman qabu akka aanaatti aanaan tokko waan guuttachuu qabu jechuu. Aanaan keenya haaraa waan ta'eef hin qabu waan ta'eef isa immoo tajaajila hawaasummaatiif itti fayyadamna jennee karoora bal'aa qabannee jirra. Itti gaafatamaan waajjira lafaa kutaa magaalichaa obbo Hundee Xilaahuun tarkaanfii ijaarsa seeraan alaarratti fudhatameen lafti hektaarri 100,000 ol baankii lafaatti galeera jedhan. Jalqaba irratti hojiin nuti hojjechaa turre sochii hubannoo uumuuti jechuudha. Hubannoo uumuu booda gara tarkaanfiitti seenne hanga ammaatti hojii hojjetameen. Manneen naannoo 17,000 ol ijaarsa seeraan alaa irratti tarkaanfii fudhannee jirra. Dallaa 4,000 ol irratti tarkaanfii fudhannee jirra jechuudha. Ijaarsa seeraan alaa olii gala naannoo 20,000 ol irratti tarkaanfiin fudhatamuun danda'amee jira. Lafa kaarimeetira miiliyoona 1 ol yookaan immoo hektaara 100,000 ol ijaarsa seeraan alaa irraa qulqulleessinee saayit pilaanii hojjennee wal harkaa fuudhinsa goonee jirra jechuudha. Lafti amma ijaarsa seeraan alaa irraa qulqullaa'e kun kana booda istiraakcharaal pilaanii magaalli hojjeteen bulaa jechuudha.